dhaggeeffadhu jaarsaa fi eeggataan abbaa ilmaan kiyyaa tuqaasan dandee hamsaan danda'u garuu ati jaarsaa fi eeggatu sitti darani sitti hamtu. Ismattam turawa. Sitti hamte. Sumattam turawa. Jaarsi kun maa dubbiin irra deebisan silaama bahar amma hidhe silaanni leella hidhe warreen maduraa. Bahar hidhi si jeenyu si jee hidhi si jeenyu si jee bahar eenyu si jee simaata inni ayyuu jira bahar hidhi eenyu si jee. Dara meeqa jettan. Dara Faatumaa hin oolu bareedne na Faatimaa. Akkasii amaluu miti. Waayee. Abi jabaanis Faatumaa ni hidhaa wal mareen malee waa'ee baanamni kaasee jiru. Namni waa'ee baay'ee baay'ee anjabaan godhee daraartu ati. Amma Fatihaan. Ballo kanas ni deema isaan makara mana. Barteemu muti wi. Ijoolleen ta'e kophaa. Deemu muti wi. Yaa kee anima wayii shakku jira. Maali gaamas waan biraa mujjii gaafata. Akkuma rakkoo seetti amma yommuu kana wayii makiinaa jala dhaqabeetu wali waan ijaa kan inni barbaadna. Waswaasa biraan hin dhageenye. Reefuun isinii mi'a. Wanni jiru dhageenye. Wanni juuf. Amma jechuun makiinaa jala kutee Ati maal amma waswaasa kana. Amma dura akka ballo finne addaa gallaan jee amma tabiraa fiddee maanu mataa. amma bartu biyya akkasii miti. Jala deemnee jechuun yeroo ammaa tana jechuun galchuu qabna baara. Isi beekaa ummata. Hojii galchina. Adaafatu. Akkamitti diimnee gurguratu uffatee amma. Amma taanii beektaa akkana nafti gurguratu fi gurguruu beektaa baara. Bahar niu abbaa fedhatee niu. Janga fedhe wala laalee uummanni warra isa qabu. Daraartu warra isa qabu bahar tabiraa. Wayii wajji wanta baatu. Bahar ni haara amma michikyoo sanu jalaanaa funfuutanii jaa yoo fedhe. Yoo fedhe itti wanni ta'e. Lakki an deemee barbaada malee taa'e lakki. La amma Faatumaa fi isaan qabanii deemanii san Faatumaa yoo yoo qaba. Ani immoo naan taane. Jalaanaa deemtaa osoo. Warri warra walta gaba. Yaa jalaanaa deemtaa mata. Warra wal isa wanta kan godhan. Kana yoo beektan maa jalaa deemtan duba reefuu isin labeenu. Anti si jawaa sana maa hojii deemu. Haa kan amma barbaade. Kan godhan beekara sila galaan deemame. Amma jala yaa'anii galchinaa kennu. Dem. Amma uffata biraa fiddee lammaa akkam ta'e. Deemu akkamitti amma jala galchinaa numaan sideen waliin baanee barbaadne jechuun isa bira deemee bakka jaawasa inni jechuudha dhaabbataa. Nama waan biraa fi bahar ayyee hin qabne eega jettan bahar gaddisanii intala qofaa qabanii eega jettan intala sana qaban bahar intala sana naaf jeeti asitti wajaarti tume. Bara akkasitti utaalu jira. Akkasitti utaala akkana fi. Alatti sitti takka utaalaa mere soliigataa jechuun akka bira galchinaa kun ta'e Egaa achii uummata durii afaan deebi'ee daraartu. Kaalee jechuun. Wala afaan deebi'ee. Waswaasa miti waan dhugaa amala bahar ni beekaadhaa ballo ni beekaa. Ati ni umbarri bar. Ni haaraa bahar waan fedhe uftuun deebi'u ni beekaa. Yoo aara sooressa tokko baan jetti miti hin jiru waan tokko hin godhan. Afaan qalbii rahaa gootee isaan naan galle mootu jirtu. Waan laa. Dhugaan si daraartu akkuma qalbii qabbanoo jireessi naan galle. Ani amma daraartu shakkeetiin jira ballo. Hojjaa qabne. Qalbii qabbanoo daraartu yoo ta'e siriidhaa dhugaa goote. Leesni dhaan Dura akka qabbanaa kun maaliree? bakkeen ni jiru hin beekren. Bakkeen warra keessan bira kan deeme mana keessan deeme. Ijoolleen ijoollumata hin nyaawwan nama wanni. Diba bahar afaan Kan jettee akka teessuma kan inni barbaadu Wanni kun. nama keessa beeku yeroo. yaa ki amala bahar maaliif beekanii? Amala bahar maaliif Ayya beekanii? beekti keenyaan. Akkami beekan amala bahar? Ayyaanee Eessa beekan aduu beeku? Ni beekan. Aduu beeku bahar ni haara. Abbaa fi raftu hin deebi'u. Amala kan koo gurbaan. Ammas waan tokko yoo Asitti mijeetu eeguute gurbaanii. Diimeetiin jira yoo. Haa bannoo hin deeminaan yaa. Akka jedhu. Hin deemuun maali? Amma kaasiga. Hin deemuun maali? Amma nu kan gargaartisi. Waan abdatee taa'u jirtaatu. Hin deemuun kee fire. Bareeduullee baatan. Yeroo sana jala deemnee isa isi beekanii mire. Qomaata Harka bultee taatee kana. ammas wayyoo godhanii isaanii wallahi mataa kee gubbaa. Waan takka hin ta'u. Siimeen. Waan takka hin ta'u. Ati waan hojii kaatee hoo. Hin deeman. Maali? Asii waswaasi kan naasi dubbii guddoo si deemaan godhuutaa yaa akhi. Ani niin deemaa kama isi kana akkamitti. Eessa beeka bakkee geessee siif beeka bakkee argite. Bakkee argite siif beeka. Jala ka'ii jiinta. Dirqama mana galchina. Jaalaatan dala geesse malee bahar geesse duba. Bakkee isaan jiran beekara intala gara deemaa intala. Ijoolleen eessanii dawwali yaa jemaan akka qalbiin akkana qabbanetti teessuuf kan. Takka isa ta'e takka bareedee yaa. Takka bareedee. Baariyoon dura nagara haasaa masala. Eessa ijoolleen dawwali. Ijoollee ta'e ta'e. Garaatu qalbiin kee kun akkamatti qalbiin jabaatin akkana. Ijoollee bibbiin. Lakki wayi jawaasas jala dhaqee Ijoolleetitu warra isa godhuu miti. Bilbila ayyaana nin dhamana nin dhagaanu qalbiin ana teessumee dawwali dhaanaaf bal'aan osaasa biraan naqee barama. Yoo isin dawwalta mana nagara haasura ganaa waan nagara. Ijoollee keessanii bilbili. Ana kan uffatee amanaa hin ta'u. Maaliif beekta? Yaa ki bal'oo deemee kayi. Ballo maali? Bal'oo maali kan jalli deemee. Waan guddoon mana isaa kanatti taatee miinni nuun qabame. Ati ka bire kayi. Kakaa kana siif beekanii wayi beekare. Isa maal nana Kayi na jala deemi. dubbiin sanneef maatii seenee waswaasa kamuu tasoo ta'uu Asaa jabataani bal'oon kun siit warra qaqqabu siin deedeemaman Ani beekare. isaan qabu fide duraanis maqaan maasaa gila deeme malee. Bal'oo.
Odee bisaati isaan hojjecha. Odee bira dhaaboo wayi kophaatiif dhaaba. Yaaki odee bira dhaaboo. Odee bira fi maal taate yoo bara bifi kani. Bakki jiru beekta. Afaan ture seen dirqiin kaasee dirqiin seen kaadubaa. Yoo maate walee kam taate. Karaa gubbara deemtee suuraa kana argitanii akka suuraa nama agarsiisa. Yaa fi hojii Garaatu. Ati qalbii qabeenya kun maaliree? Bara uummata illee beektu isallee waa qophaatan. Ijaarumaan amma maddalchine isaa. Isi haa godhan gaafadhaa maal barbaadda. Ati maal bana yaada mudatan? Maal binta. Mataa kee gubbaan bu'uwan. Yoo takka. Isa haaraan beektu. Ani akka bahar takkanii dhamaa hin ta'in yoo harka waliin laatanii aaruu jira. Akka aaruu jiru ni beektaa si'u. Hangam takkaasitti bal'oollee walitti utaalanii kutu. Aaree jira. Isa aaree jiru hojjecha akka jaaniin. Akkuma nafti kuusan tummata fiigaa bire. Isanii bira akkuma nafti kuusan tummata fiigaa mi. Inni hamtuu garaa qabu laa. Baaramtuu garaa qabu. Maatoo isaan dhukkubsisa. Isitti gaafataman kalas. Ballo. Ammoo baar qeessiraa jabee. Andi garuu amma amma sirriitti itti hima. Baar qeessiraa jabee. Jaarsaa eeggachuu jirta dhaggeeffadhu. Jaarsaa eeggachuu jirta bahar. Ani abbaa ilmaan qiyyeetti naasuun qabaaf malee. Abbaa ilmaan si. Ati jaarsaa eeggachuu. Ati immoo jaarsaa eeggachuu jirta. Siime. Dhaggeeffadhu jaarsaa eeggattaani abbaa ilmaan kiyyaa. Tuqaasan dandee hamsaan danda'u. Garuu ati jaarsaa eeggatu sitti darani sitti hamtu. Isumatti hamtu raawwa. Sitti hamte. Isumatti hamtu raawwa. Isini kun maa dubbiin irra deebisan silaa bahar amma hidhe silaani leella hidhe. Warreen godraa. Bahar hidhi sin jeenyu sin jee. Hidhi sin jeenyu sin jee bahar. Bahar eenyu sin sin jee. Simaata ni naa jechu jira. Bahar hidhi eenyu sin jee. Dara meeqa jettan. Dara Faatumaa hin ol mareenye na Faatitaan. Akkasii amaluu miti. Hayi. Jabaanis Faatumaa ni hidhaan wal mareenye malee waa'ee bahar namni kaasee hin jiru. Namni waan baay'ee anjamaan godhee daraartu ati dubbii kee. Nuturaa isi beeknaanis. Laa Isii lama beeknaanis. isii bada isii jaarsaa beekata isii jaarsaa beekata garuu anaatti waa wal mareenye waa'ee Faatumaa Eegashi wal bahar malee. kana keessa hin naqanne. Anattu takka jechuun Bahar moo hidhuu barbaadu sii. Adiraa godhatu ni jechaa sii. Faatumaan ni dhaamte haan najjisan amma laati. Bahar hin baane Faatumaa dhiisi. Faatumaan oowwaa nu keessa Ni jechaa wal tuksii. Waan waa'ee Faatumaa wal mareenye malee waa'ee bahar duraan ni jechaa wal tuksii ka dubbachaa watu waa'ee hidhaa. Dhugaa yaabbatee hin beekan. Injennan abbaari bahar niyo bahar fedu jallata fedu harmallaa kudhan jala fiigaa ani hidhaa isaas hin barbaadu achuma narraa hafaa malee ani hidhaa innaa inni biraanu Anga Faatumaa litti goonu. laa anjamaa daraartu ani anjamaa kanaan goonu laa anjamaa kanaan goonu ani bahar fedu yoo jibbeellee abbaa ilmaan kiyyaati hidhaa achitti akka fedhe harmallaa gaachaa faru malee ani hidhaa isaan barbaadu. Nu gattee isiin unitu. Bari ni duras isin yoo fedhe ni daraartuun laa sinidhaa sinidhaa Isa juunis mala afaan hin jumala ni dhaadba. kalas hamilaa Yaada guyyaa namatti akkana darbee isii gala dhaabata san isii dhiisee isin nu dhalaadha. Isii dhiisee isan qabuun. Antana namas biyyaaf dhuftee amma Faatumaa barane akka amma hidhii waan sin jechuun jaarsan darbii waan hin jechuuf maaliifi fakkiyaatu mana fidee waan jaan jecha intala nama waan addafte gaani bahariin hirmata akka jaarsa kati ilaalladhaa jettee na bira hin dhufne biyyeen nagalchaa jettee na bira dhufte hin ballo sanii boo karoora si guutee baani feetii miidhaa asirraa baatee bahar akka fayyadee hojjetaa barbaada yoo baatee illee hin jaa garuu ani Faatumaa biyyeen ergii jecha akkasiin naa himte suudii irraa kaatee dhufte as dhuftee harakaa na gootee hin seene ni uga harakaa natti anjamtee Dalaga Usman Muhammad ni unaan dalle obboleetti yoo obboleetti qabaadde mana kiyya nagaa ani amma daraartu wali nam tokkos hin beeku. Daraartu feetu bahar feerumti bahar dhiisti anaaf daraartu ani sumaan beeka. Kan biraa koo ganaa mana kiyya waliin seentu. Mana kee dhuftee jechuun dalaan jechuun siin beekattee fitti mati. Ganaa mana kiyya dhuftee wanti laal uleen naariyaa uleen. Ulee qabate kokorsaa qabate. Baara kan dalaan jaalattee dalaan hin beeku. Siite dhalaariyaa. Ni naariyaa ulee. Ni gadamee akka na fidi laal. Ganaa ni naariyaa. Akka gatii ati jechuun waa hedduu oolteef sidii zammalee maal? Mee akka lalaan mee dhalaa ganaa bara mana kiyya qabate. Nutuutti hin dhiibnu amma siifuu si taate malee waa hedduu san nu oolteef si dhiibne malee akkuma Faatumaa kooluu kan si wal jira jechuun. Andumaa si dhiibne. Faatumaa sagiraan itti adeemu faama. Ani warreen jaarsa dubbatte itti maramte si bitatee naan jettee. Ati haa gubbatti namni akka bitatee naan jettee. dalaan heerumtu hin fe'u. Ati haa gubbatti. Balle waan jettee. Asirlee jechuun keessu daddagin. Naazin jiru. Gurbaa barammaa nagaa yoo marga jechuudha. Daraartuu beekaa isa galagaa daraartuu bahaariif daraartuu tiiseetiin jira.
Ani baal maa kee nagee naa ta'u. Nagee haa ta'u. Isumaa fi dhiise kalas. Godii hedduu isin goota masanii. Iseen dhiisee hoo jira. Bijaata baal ki dhiise amma. Keessa lamee baala dhiise rakkoon. Amma sanii. Keenya Amma nagee tanuma biraa eegaa tanuma biraa eegaa. Laa. Tateessanii nagaa. Daraatu dhaa ijoollee ani bara daraatu tarakkabsisee. Ishaan inni maal amma isas ni dubbisna isiif tarakkabsisee ganaa ani harka keessaa fudhadhee hin jiru. Alhamdulillah ji. Egaa harsatti goota alhamdulillah ji. Rakkoon qabu. Hala sonni taataa ta'an gammadu qabdammalee amma dubbiin ala deebisa. Laa daruuri baharii dawwalee sagalee bahar dhageenya. Yaa ati dawwalee. Egas bodan gammada. Dawwal. Kalas.